Wa inna al-aakhirata, ammoo manni aakhiraa, daarul qaraar, manni kan irraan godaanne, kan namarraan godaanne. Man amila illaa mithlahaa, namni waan hamtuu dalage likkuma dalagaa isaatitti qixaaxama malee qixaanni ittiin ida'amu. Akka yoo waan gaarii takkittii dalage sawaaba 10 argatutti, yoo takka dalage qixaanni 10 ittiin godhamu. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى، gaarii dalage dhiira tayuu dhalaa، وهو مؤمن، isaa Rabbii tokkicha، فأولئك يدخلون الجنة، إسان ور جنة سين، يرزقون فيها بغير حساب، إسان keessatti rizqii liqii hin qabne argatanii mana aakhiraatiif. ويا قوم ما لي، yaa ummata kiyya, maal ajaa'ibni akkanaa kanin an gara jannataa, gara ibiddarraa nagaya bay'utti isin yaamu? وتدعونني، kan isin amoo gara ibiddaa na yaamtan. تدعونني لأكفر بالله، isin Rabbii guddaa moromutti، وأشرك به، waan inni uume isatti qindeessuutti, waan shariika Rabbii ta'uu an hin beekne Rabbitti qindeessuutti na yaamtan, sun waan ibiddatti nama geessu. وأنا أدعوكم إلى العزيز، أن harka isaa jirtu، الغفار، kan nama balleessa irraa hundaaf araaramu amanuutiin isin yaama. Haalli kiyyaa fi keessan adda fago. لا جرم، wanni shakkii yookaan maan qabne، أنما، wanni itti yaamtan kan Waaqa dachii isaa uumetti qixxeesse عبادي yookaan ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، addunyaa aakhiraatti shafaa'aa hin qabdu, takka waan ibaadaa haqa godhatuu miti. Kanaaf jecha waan isin itti yaamtan hin dhagayu. وأن مردنا إلى الله، deebin keenya gara Rabbiiti, isaatu hayyurraa nu gaafata. وأن الذين، warri Rabbitti kafare، هم أصحاب النار، isaa warra ibiddaati. فستذكرون ما أقول لكم، waanin an isin kana hoggaa azaabni isinitti bu'e akka dhugaa ta'e beeku'uuf teessan. وأفوض أمري إلى الله، an dubbii tiyya Rabbittin kennadhaa, isattin irkifadhaa, isaatu isan irraa qaba. إن الله بصير بال، Rabbiin waan adda hunda ni argaa. فوقاه الله، duuba Rabbiin namicha san najaa baase. Hoggaa ormi Fir'aawnaa keenya dhiiftee itti ka'an، سيئات ما مكروا، waan hamtuu isaan isa jalaa isa baase. Isaan kaan ajjeecha isa baase, dheeysee duraa. وحاق بآل فرعون، duuba aalii Fir'aawnatti ni bu'e، سوء العذاب، hamaan bahar isaa nyaatu. النار يعرضون عليها، eega du'anii qabriitti ibiddaan waaddamu'uuf ibiddarra fidaman، غدوا وعشيا، ganamaa galgala. ويوم تقوم الساعة، ammoo gaafa qiyaaman dhaabbatte، أدخلوا آل فرعون، wanni malaayikaan je'amu aalii seensisa، أشد العذاب، irra jabaa yookaa hamaa ibidda. Takka yaa aalii Fir'aawna, ibidda hamaa seenaa, isama sun jahannamii. Darsiin 341ffa'aa hangan. Darsii 342ffa'a isiin suuraa Ghaafir aayata 47 irraa qabde hanga aayata 85tti deemti. Afuraffa'a. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون. فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في جهنم ادعوا ربكم يخفف يوما من العذاب. أولكم رسلكم قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا آمنوا في الحياة الدنيا يوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم لهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى الألباب. فاصبر إن الله حق واغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالليل والإبكار. إن الذين بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم كبر هم بالغيه. الله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي البصير الذين آمنوا وعملوا الصالحات قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها لكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. جعل لكم تسكنوا فيه والنصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآياتنا يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من لتبلغوا أجلا ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يؤمنون في آيات الله أنى يصرفون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا فيعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم يسحبون في الحميم ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق كنتم تمرحون. وادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرين الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون لكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. ومن آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا انظروا كيف كان الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم أشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من وحاق بهم ما كانوا يستهزئون. فلما بأسنا قالوا آمنا بالله وحده بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر الكافرون. صدق الله العظيم. معنى آية كان أكل وإذ تحاجون في النار قاف كفار والرب مرومه إبد سينني إبد كيست والمرمن دبتو فيقول الضعفاء للذين استكبروا قافس لافن إبد سيني والرجبا قرقدا إبد سيني ونجئوا إنا كنا لكم تبعا نتي ما يتسني إن جلد ديمني كفر إبد فهل أنتم مغنون عنا بئس جرا دبفتو تكا وجأتو نصيبا من النار عذاب نتك القنر قودتك نغرقرتو جاني أكا وإسانيهن تر نبهني هاتايو لالس غافة. قال الذين استكبروا جنات ورقدان متوتنا كيته إنا كل فيها نهند والجمان إذا كيس جرة واتكا إذن الرمبانو حكى بين العباد ربين ساجد أتفردي نموفو وان كن كافرة ذاب سنسيسي مؤمن جنة سنسيسي يعني. قال الذين في النار لخزنة جهنم والرب الدكيس جرهند ثاني وليقله وان ملايكا إبدك ادعوا ربكم يخفف عنا من العذاب ما ربك حتى أغيمتك عذاب كان نر لافسو. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات جنان ملايكا إبدا وان إسان جته سي إرجمون ربي كيسني معجزان إسنت دفني خرا جنتا إسن جسيتني أذان إسن. Qaaluu balaa ee dhuga'a nutti dhufanii karaa jannataatii fi karaa ibiddaa addanuu baasanii jiranii haa tayuu nuu didee isaan kijibsiise. Qaaluu fad'uu jennaan malaayikaawwan jetteen yoo akkas taate isin rabbi kadha nuti kuffaaraaf araara hin barbaannu hin kadhannu. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal. Du'aa'iin kaafiraa waa takka hin fayyadu lafatti. Kasaanii toltu kan malaayikan isaanii gootu isiinis achitti hin qeebalamtu. Waan rabbiin azaaba zalaalamii kuffaaratti mure jecha. Namni isaan shaf'ee ibiddarraa isaan baasu rabbiin akki jedhe innaa alladhiina aamanuu nuti ergamoota keenya warra nutti amaneef ni tumsina ni gargaara. Fil hayaati addunyaa irrattiif wa yawma yaquumu al-ashhaad warri ragaa bayuu dhaabbatus isaan gargaara. Guyyaan warri ragaa bayuu dhaabbatu guyyaa qiyaamaa bayuu malaayikaa hanga jiran dalagaa nama hundaa eeydee waan gargaarse katabdeen ragaa ambiyootaaf baatu akka isaan ergaa rabbii namatti geessan ammallee kuffaarratti ragaa baatu akka isaan ergaa rabbii qeebaluu didan ammallee warri gaafas ragaa bayu ambiyoota fi mu'mina ummata kanaaf ummata Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu. Yawma laa yanfa'u zaalimiina ma'azatuhum guyyaa odoo dhiifama takkaa afwii kadhatee hin qeebalamneef isaan hin fayyan. Walahumu la'na isaan warra abaarame kan rahmata rabbirraa fageeffame. Walahum warra azaabni aakhiraan isaaniif jiru. ولقد آتينا موسى الهدى رغما نبي موسى فجلو كنن سن كتاب توراة جامو في معجزة إسيدان إلاته إسرت إسرقاره وأورثنا بني إسرائيل الكتاب بما إسرائيل كنين موسى إتي إيجا موسى دوئي كتابة توراة دالشفني جر هنسا إرقمتي هدى كتاب أجلو وذكرى كان يادتشيس لأولي الألباب والرعي أجلو فاصبر يا إرقافي محمد شنكي دينكيا نبسيسو كيستي سيمنا إن وعد الله حق بالمن أولياك يقدار أوف سي نقفة سيفي ورد من اللين سيفي ورد أمن اللين أفسها برمتشو ربي إيقاتها واستغفر لذنبك دلي تيتف كان سراج جمن اللي تاتي ألا بربادي أكا أمني كسرة لالتي استغفار حتى دلي أمتك استغفار معتمني أنبيون دلي تكأو في قد أرى إذا إرقمني في إرقات التي والنسان الرا أرقم سورة دلي فكاتملي نبي محمد أمة إساء أرارة برباد الدنيا أرتي أملي قبري كيستي أمة إساء أرارة ربي خلقون بيا يا مآتس أرارة أمة إساء برباد وأن هدي أبو بيت كم يجرو قبري كيستي دلقان إرفدمتي نبل ليسف أرارة بربادا وسبح بحمد ربك صلاتي ربي تفقلت قلت إسفار سؤوجي بالعشي زهر إراك أبي هنگا زهر في مغبا إشائي والإدفار أمالي هقا جلا سبي صلاتي أكنت ساعة شنن صلاة تكا معناها سبح جكؤ جنما قلقلة تمهند ذكري قئي ربك وان إسان ملرا قل إن الذين يجادلون في آيات الله ور القرآن ربي آية إسان مرمو. dura dhaabbatu. Bighayri sulxaanin ataahum kan isaanii dhufe ittiin qabne aayata Rabbii dura dhaabbatu irratti ragaa qabaatu. In fi suduurihim illaa kibr garaa yookaa qoma isaanii keessa si morkuu malee sitti guddisuu malee wanni biraa hin jirtu. Maa hum baalighiih isaan hammeenya sirra aanuu deemaniif san hin argatanii balaan isaanii isaaniiti. Fasta'iz billaah balaa Rabbitti maganfadhu. Innahu huwa samii'ul basiir Rabbiin kan waan isaan je'an kan waan isaan dalagan argu isumatti dheeysi. Kanaaf jecha namni waan sodaatu takka arge wanni je'uun barbaadamu Allahumma innaa naj'aluka fi nuhuurihim wa na'uudhu bika min shuruurihim jechuu. Ma'naan isaa yaa Rabbi waan sodaannu kana danqaraa kokkee isaaniti si goona balaa isaanirraa sitti maganfanna jechuu. La khalqu samaawaati wal ard sami'ii fi dachi'uutu kan bahirratti hin laallatin jalqabee uumu'uutu akbaru min khalqi nnaas nama uumu'urra gudda'a. Ammallee nama eega du'ee kaasu'urra guddaadha. Akka yaada namatti akka baasa baasu'uutu waa wahirratti laallatanii tolchu'urra jabaata. Ammas waan bade deebisu'uutu waan hin jalqabu'urra laafa. Kun nama biratti, ammoo Rabbi biratti kan jalqabee kan deebisee uumu. Maalif Rabbiin waa uumuu fedhe ta'i je'aani wanni sun hoggasuma taati. Walaakinna akthara nnaasi laa ya'lamuun haa tayuu irra hedduun namaa san hin beekhu. Akka balla'aati namni beekhu akkama waa arguuti. Wamaa yastawi al-a'maa wal-basiir namni waan arge balla'aa fi namni waa argu wal hin qixxaatu. Akkuma namni waa beeku fi namni waa hin qixxaanne. Walladhiina aamanuu wa amilu saalihaat ammas Rabbitti amanee waan gaarii dalagee fi tolee fi walal musii namni hamaan wal qixa wal qixaa miti. Qaliilan maa tatadhakkaruun gorfamuun keessan akkaan waa xiqqo, aakhiraa yaadatuun keessan waa xiqqo. Inna saa'ata la'aatiyatun laa rayba fiihaa ni dhufti sun yookaa shakkiin keessa hin jirre waan walaakinna akthara annaasi laa yu'minuun haa tayuu irra hedduu akka qiyaamaan dhuftu hin dhugo'oomsan, ni dhuftii hin yaadan wallaalaf. Waqaala rabbukum ud'uunii Rabbiin keessan waan haajamtan hunda waan addunya'aa tayuu kan aakhira'aa tayuu waan xiqqoo taatuu guddoo taatuu na kadhaa je'e. Astajib lakum isiniifan eebalaa waan kadhattan isinii kennee. Yoo Rabbi waa kadhatan waa namaa kennuu hin oolu, takkaa waan kadhatan san namaa kenna, takkaa dilii namaa dhiisa, takkaa waan biraati namaa kenna. Waan santu isaaf tolaa beekee yookaa kaaya yoo sharxiin du'aa'in qeebalamtuun argamte sharxii sanirraa waytii kadhatu gara Rabbii gara galchuu hanga wanni biraa qalbii isaa keessa hin dhufnetti. Ammallee rahima isaa isarraa kutuu kadhatuu dhabu, ammallee jarjarfatuu dhabu, ammallee naaqa yaadu muratee bitaa fi faaruu Rabbiitiin alannabiin jalqabee waan fedhu kadhatee nabi'ii fi aalii isarratti rahmata buusu'uun fixu. Yoo sharxiin tun argamte halaal nyaatee dhugee uffatu'u du'aa'in isaa isaaf qeebalamuu hin ooltu, haa tayuu hogin hogguma san kennaa booda aansafi. Kanaaf jecha wanni mu'minarra jiru waan kadhatu kadhatee qeebaluu Rabbitti dhiisu akka fedhetti. Waytii fedhe haa qeebalu. Waytii fi bakka du'aa daftee itti qeebalamtuutu jira. Sanirraa salaata fardii booda fi halkan keessa Ka'baa Rabbiidhatti kadhatu. Takkaa ma'naan ud'uunii astajib lakum jechu'uu na ibaadaa, na gabbaraa, tokkummaa tiyya yaadaa qeebalaa jechu. Tanaaf Rabbiin akki je'e, inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadatii, jarri ibaadaa tiyyarraa, tokkummaa yaadu'urraa if guddisu, sayadkhuluuna jahannam seenu'uu jiraatan, daakhiriin isa xiqqaatu. Maalif namni addunyaarratti nafsee isaa guddisu aakhiraatti ni xiqqaata. Allah ja'ala lakumul layl, Rabbiin gabbaruu haqa godhatu isa halkan isiniif uume dukkaneessee, litaskunuu fiih, akka isa keessa dalaga irraa ara baafattaniif, wan kan guyyaa ifaa godhee isiniif uume akka isa keessa waan jiraattaniif. Inna Allaha ladhuu fadlin ala nnaas, Rabbiin kan namaaf arjoomu, kan waan isaan itti haajaman hunda isaanii kennu, walaakinna akthara nnaasi laa yashkuruun, irra hedduun namaa waan Rabbiin isaanii kenne irratti galata isaaf hin galchan, itti hin amanan. Dhaalikum Allahu rabbukum, inni waan dubbanne sun Rabbii, khaaliqu kulli shay, kan hunda uume, laa ilaaha illaa huu, isa malee. Fa'annaa tu'fakuun, akkamiin irraa akkamitti ibaadaa isarraa gara galtan? Kadhaalika, akka jarri kun ibaadaa irraa garagale, yu'faku alladhiina kaanuu bi'aayaati illaahi yajhaduun, warri aayata Rabbiin moromu iimaana irraa gara galfaman. Allahu alladhii ja'ala lakumul arda qaraara, Waaqni gabbaruu haqa godhatu akka irra teessan isinii godhe, mana keessan kan keessa qubattan haala jiruutii fi haala battillee, kan guddina isi'ii kanaa wajji wanni qabu hin jirre dandeettii Rabbii malee. Wassamaa'a binaa'a, kan samii ol fuudhee akka gombisa manaa godhee uume, kan isin gubbaa jirtu, kan wanni hin jirre dandeettii Rabbii malee. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, Rabbiin kan isin sawwaree suuraa waan biraa hundarra tolche, kan akka suuraa horii isin hin godhin, kan ol dhaabbattanii deemtan. Warazaqakum min axayyibaat, kan waan qalbiin teessan takkaa waan nafseen jaalattu hunda isinii uume yookaa isin rakke. Dhaalikum Allahu rabbukum, kan wanne dalage sun Waaqa keessani. Fatabaaraka Allahu rabbul aalamiin, Rabbiin waan uume ol ta'e. Huwa alhayyu, Waaqni yookaa Rabbiin jiraatuutu isaani mala, illaa hu, kan isa malee Rabbiin yookaa Waaqni biraa hin jirre, fad'uuhu. Eega Rabbiin kan waa hunda uumee qabu jechaa beeytanii, waan itti haajamtan hunda isuma kadhadhaa. Atiimti yoo abdadhaa, isuma ibaadaa jechu. Mukhlisiina lahu diinaa, keessan isaa qulqulleessaa, isa malee nama biraa gabbaruu dhabu'uun, waan dalaydan isumaaf dalagu'uun. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, faarunta Rabbii waa hunda uumeti je'a'aa Rabbi faarsa'a, Rabbi ibaadaa. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، orma kuffaaraa an waan isin Rabbii achitti gabbartan ibaadu irraa dhoowwame. Lammaa jaa'anii albayyinaat, gaafa ragaan tokkummaa Rabbii naa dhufe, min Rabbii, Rabbi yookaa Waaqa kiyyarraa, wa umirtu an uslima li rabbil aalamiin, an qalbii tiyya Rabbii waa hunda uumeef qulqulleessu ajajame. Huwa alladhii khalaqakum min turaab, keessan isa biyya irraa isin uume, Aadam biyya irraa uumuun, thumma min nuxfa, kan eegasii ilma Aadam bishaan dhiiraa dhala irraa bayee gadaamessa seenurraa uume, thumma min calaqa, dhiiga isaa isin godhee isin uume, thumma yukhrijukum tifla. Kan eegasanii isinii ijoolleedhaa garaa haadha keessaniitii isin baasu. Summa litabakum kan eegasanii xiqqo xiqqoon isin guddisu akka guutamtanii bakka keessaniif. Bara 30rraa hanga 40tti dhiisa. Hoggaasan namni waa tara je'ama. Summa litakuunuu eegasii hanga dulloomtanitti isin dhiisa. Man yutawaffaa min qabl isinirraa nama odoon dulloomne du'uutu jira, takkaa odoon dhalanne du'uutu jira. Walitabluguu ajalan musammaa akka waytii du'aaf qabamte geessan takkaa guyyaa qiyaama'aa geessaniif. Wala'allakum ta'qiluun wanni san hunda waaqni darbeef akka tawxiida yookaa tokkummaa isaa ammallee isaa akka uumaa teessan laaltanii itti amantaniif. Wallaahi wa yumiit waaqni isa isin jira kan ajjeesu. Fa'idaa qadaa inni hoggaa waa argamsiisuu fedhe takkaa waa ajjeesuu fedhe, fa'innamaa yaquulu lahu kun fayakuun waan argamsiisuu fedhe takkaa dhabamsiisuu fedhe saniin ta'i ja'a hoggaa. Alladhiina yujaadiluuna fi aayaatillaah si warra qur'aana rabbii moromu hin agarree? Annaa yusrafuun akka isaan garagalan. Bilkitaab warri qur'aana wabimaa arsalnaa bihi rusulanaa ammallee waan ergamoota ergine warri kijibsiise kan akka tawxiidaa tokkummaa rabbii qiyaamaa ni dhufaa warri dhugoomsuu dide, fasawfa ya'lamuun qixaaxa isaan waan san kijibsiisuu beekuuf jiraatan. Idhil aghlaalu fi a'naaqihim hoggaa haanni ibiddaa morma isaanitti hidhamee, wassalaasilu shanshalanni ibiddaa miila isaanitti, yushabuuna fil hamiim kan haala saniin bishaan danfaa keessa harkifaman, summa finnaari yusjaruun kan eegasii gosa azaabaa hundaan ibidda keessatti summa qiila lahum eegasii je'ame ayna maa kuntum tushrikuuna min duunillaah wanni rabbitti qindeessitanii rabbii achitti gabbaruu turtan mee eessa jirti? Namni isin rabbii achitti ibaaddan, taabonni isin rabbii achitti mee je'aniin. Qaaluu dalluu anna duuba isaan hin agarre, nu jalaa badan je'an. Bal lam nad'uu min qablu shay'a inumaa nuti waan faayidaa qabu hin ibaanne, wanni nuti gabbaruu turre waan eenye kan nama isii gabbare hin shafaane je'an. Takka maqaan isaa matumaanuu waa takka hin gabbarre je'anii waakkatan. Wanni isaan gabbaran waa takka hin fayyaduu kijibaa agarran. Kadhaalika yudillu Allahu kaafiriin akkasitti rabbiin kaafira jallisee sanama yookaa muka gabbaran waan isaan hin tolle ibidda hamaa kanatti isaan. Dhaalikum azaaba yookaa qixaaxa jabaa san isin qixaaxun bimaa kuntum tafrahuuna fil ardi bighayri sababaa isin haqaa male'etti addunyaa irratti qooyxanii fi waan rabbiin jedhu didanii rabbitti waaqin qiyaaman hin dhuftu jettanii. Wabimaa kuntum tamrahuun ammallee sababaa isin dilii yookaa cubbuu dalaydanii gammachuu mul'iftanii fi. Abwaaba jahannam kanaaf jecha hulaa ibidda jahannam seenaa, khaalidiina fiiha isinii zalaalamii keessa gubatu. Fabi'sa kaafiriin yaa hammeenya bakkee kuffaarri qubatuu sun mana. Fasbir inna wa'da Allaahi haqq yaa ergamaa kiyya obsii akkan kuffaara godhu eegi, baallamnin kuffaara kana nan qixaaxa je'ee siif haqaa, isaan qixaaxuu hin oolu, addunyaarratti tayuu aakhiraatti tayuu. فإما نرينك بعض الذي نعدهم. Yoo azaaba isaanin sodaachi ajjeecha'aa fi booji'amuu fi abaar isaanitti buufnee sii jiru si gasiifne dubbiin tolte aw natawaffayannaka takkaa yoo odoo isaan hin qixaaxin ati duute qixaaxa keenya jalaa hin bayanii beeki fa yurja'uun hundi isaanii gara keenya deebi'anii azaaba jabaa isaan qixaan'a. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك قمان سدورة إرجموت هدو إرجيجرة منهم من قصصنا عليك إسان نما مقاطوينيسي أوديسنيتجرة إسان دي ومنهم من لم نقصص عليك أمس موت سنرة مقاطوينيسي هنهمنيتجرة قرآن كيستي هاتون بمحمد قرآن كيستي أوديسني في ملئ أميوت في إرجموت هند لديخة وأن halkan Israa'aa wajji salaataniif wanni nabirraa odeeffame waliigalli anbiya'aa moota 124,000 sanirraa ergamoonni 315 Qur'aana keessatti dubbataman Aadam, Idriis, Nuuh, Huud, Saalih, Luut, Ismaaciil, Yaaqoob, Yuusuf, أيوب، شعيب، هارون، موسى، سع، ذو الكفل، داود، سليمان، إلياس، يونس، زكريا، يحيى، عيسى، محمد نجين إسان درة هاجراته. ما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. نبي توكو مكلئين رفو يوكا فدو من دنديو يو ربين فدو هميف ملي مالك nabiyyoonni gabrootaa gabroonni waan gooftan ji'u dalagan malee waan biraa dalaguu hin qaban. فإذا جاء أمر الله firdii yookaa murtii hoggaa dhufte takka mul'atte haa bu'uu jecha'aan kufaarri haa qixaaxamuu jecha'aan qudiya bilhaq gaafas haqaan firdiin ergamoota fi warra isaan kijibsiisutti godhamti. وخسر هنالك المبطلون gaafas achitti khasaarame warri haqa balleesse kan karaa badaa deeme badiin isaanii achitti mul'atte maaliif isaan wayta hunda san dura khasaaramoodha achitti namuuf mul'atte. Allahu alladhii ja'ala lakum Rabbiin kan gaala isinii uume takkaa hunda isinii uume gaala fi loonii re'ee hoolaa litarkabuu minhaa isii yaakuluun isii nyaataniif lakum fiihaa manaafi'u ammallee faayidaa biraatiitu hedduun keessa isinii jira kan akka dhadhaa gogaa rifeensatu keessa isiniif jira. Walitabalughuu calayhaa suduurikum ammallee fe'atanii haajaa garaa qabdan waan biyya irraa takka dhigeeffatuu feetan وعليها ammallee isii fi وعلى الفلك تحملون markaba yookaa doonii yaabbachiifatan takka dhiifamtan yookaa yaabbatan yoo lafaa garaana yaabbatanii yookaa joonee yookaa beera yaabbachiiftan yoo bahara doonii markaba yaabbatan yookaa yaabatan ويريكم آياته ربي ملكتا يوكا رجا دنديتي إسا تكما إسا وان إني فوم كيسة إسن قسيسة فأي آيات الله تنكرون ما رجا سنرا كم قبلوا جدا بيلدا إسنيف أوم جدني أوما تيسن جدني أوما جدني أفلم يسيروا سي warri si qeebaluu keessa olii gad hiyyaa'anii takka yanzuruu sababaa deemuutiin darre hin kayfa kaana caaqibatu alladhiina min qablihim akka booddee isaan duraa kan ambiyoota kijibsiisan. Minhum kuffaarri isaan duraa isaa hedduu turan fi horii fi wa ashadda quwwa isaanirrallee humnaan jajjaboo wa athaaru fil ard amallee isaanirra dachii irratti waa jaaruu heddummaatan famaa aghnaa anhum maa kaanuu duuba waan qaban yookaa dalgan waa takka isaan hin kenne azaaba isaanirraa hin deebifne. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات Jarri sun hoggaa ergamoonni nuti isaanitti ergine mu'jizuun isaanitti dhufan farihuu bimaa cindahum min alcilm waan beekomsaa kan ergamoonni dhufeen saniin gammadan har'umaan tana isaan xiqqeessina rakkaana isaan itti kafaru'uu jecha isnaa godhatan takka kufaarri waan ifii qabaniin beekumsa addunyaa kan qabaniin gammadanii ergamoo rabbittiin dhaadatan. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون duuba wanni isaan qishna'aaf taphaaf qabatan azaabni isaan mee yoo dhugaa ta'e nutti haa bu'uu je'anii barbaadan itti bu'e. فلما رأوا بأسنا duuba hoggaa azaaba kee itti bu'e argan قالوا آمنا وحده rabbii tokkichatti amanne وكفرنا بما كنا به مشركين waan isatti qindeessinee gabbarru hundatti jedhan. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا haa tayuu hoggaa azaaba keenya argan amanuun isaanii isaan hin fayyanne. سنة الله التي قد خلت في عباده hoggaa azaabni yoo amanan iimaanni fayyaduu dhabuun aadaa yookaa karaa rabbiin buute. وخسر هنالك الكافرون itti bu'etti khasaaran kuffaa namuu hongayan. Darsiin 342 hanga.